ijoollee gabaabee waa isinii bitee dhufa manallee sirreessa bishaan illee waraabaa na eegaa ijoollee mana xaxxaragaa waan nyaata illee godha na eegaa gabaabee waa isinii bitee dhufa ijoollee tiyya faate miisattii faate gabaabaa jiraanini horii sanillee jabeessi waan nyaatanillee godhi manallee hariitiniini na eegi hagaan galufti waan kan hundu jedhu dhageetteemi waan asiin jedhu gabaabaa jira karmeellaallee isinii bitee waan hundaa isinii bitee galaa jabaadha haa ijoolleetii jabaadha. Ijoollee maal hojjetaa jirtan? Dhaabee hundumaan nyaatan wayii lafa jira. Homa nyaatan qopheessitanii na eeddamu akka. Kinoo akkana hiikaa isinii bitee waan isin nyaatan waan hawwa isinii bitee galee kinoo. Maal hojjettanii na eegaa jirtan? Ijoollee jedhaa bar. Maal hojjettan? Karmeellaan duute ijoollee haati karmeellaan duute booyanii booni siin jedhu ayyee booyaniire namni baay'ee yaa'ee booyanii siin jedha qallaal booni haati karmeellaan duute ijoollee karmeellaan irraa obsa bishaan waraabdee bisatti ayyee bishaan waraabdee jedha isin guddisuuf jecha akkana lafa akkana gubadhee dadhabeetiin kanat dudda kee hidhadhee hin akka agartan kan ulee tanaan lafa qabadhee tiradhee dhufe isinoo maal hojjettanii eedda waan nyaatan waan dhugan hojjettanii ijoollee tan utootuun lama kanaan qaragee faayidaan qaba bishaan hin bune waan nyaatan hin goone horii bakka aan ganama itti dheedeeme hin diddanii ulee kanaa isi fixamana kana hadha ulee kanaa isi fixamana kana maal ijoollee akkana dadhabe faayidaa takka qabu sikkima olii qabooftis bakkuma anganama dhiisa deematti akkasuma eeddina eeddina dadhabe ani isaan guddisuuf guftama kana jijjiira isaan guddisuuf akkana sabbataan garaa hidhadhee akkanatti deema ani isaan guddisuuf akkana xaara waan fayyadu ijoolleen faayidaa isin agarra ijoollee matana maaluma godhanummaa dadhabe ijoollee akkana agarra anuma sii guddisuuf xaaru qixxama isaan qallamu garana nyaata qixxaa isin nyaata osoo saree nyaata saree kennuu naa hoya qixxama isin nyaata akkana sareen haa nyaatu sareen balbala kiyya naa duutti sareen naa duutti isin dadhabe oduu isin jirti akkana an uleen lafa qabadhee deemaa jiniini isin guddisuuf akkana cinqama isin diddanii akkanatti teettan heeruma teettanii tokkummaa hoyinatti dhufeetuma narraa isin haa calaasee deemu osoo na dhufe hiyyeessumallee haa ta'u osoo waan na dhufanii gurgura ofirra hin heerumsiisu ofirra haa dhufu natti maammadummaa na hoyinatti haa dhufu kashamarran tiyyatan narraa fuudheetumaan nagga uummattan duraa fuma ergataa raami fuma ergatu jiraan dura gaafa isaan dhabe fuma ergadha duraayyuu maal wanaagu ammanuma qixxama na nyaatu malee isaan guddisuuf akkana guftaa kan jijjiira akkaan carqita naan deemu ijoollee akkana arge hin bati dullaa kanaan xaragaa qaba horiin akkana qophata wantoonni akkana qophata isaan akkana mobaayilima gorogorti kan maal isin jala jantan kun nutti as baheelee nurraa isiniin duguugu isin duguugu nurraa nutti as baheelee nurraa isiniin duguugu hin jiru bilaashuma mobaayilima hagganama galgal haala sanajjanamu faayidaa isin agartan faaximaan tanii tiyya keessaanuu shamarran anufuma ergadha
dadhabe idimee kee guutuufuma ergatu jira isaan guddisuuf guftaa kana jijjiira isaan guddisuuf akka ulee lafa qabadhe saamaa kana jijjiira akka isaan guddisuuf akkanatti noo duddaan gad jedhee deema isaan guddisuuf akkanatti isin guddisuuf akkanatti duddaan deema isin guddisuuf duddaan deema isin faayidaa takka qabdan ijoollee akkanatti agarra maal abbootuu asii kiyaabaatu ijoollee maal ijoollee watanni immoo dullaa kanaan dalagamu sin duguuga mana makan ayu sin duguuga maasni duguuga manarra narraatu duguuga sin dadhabe odoo sin jirtan anamma odoo sin jirta of erga maal godhare karabna fareetu deeme bishaan waraabadhee dhufa isaan didanii sila bishaan waraabadhee tuma dhufa deeme isaan didanii anuma maa godhuu danda'u bishaan ana raawwee tokkochi keessa dhuga akkanatti fudhadhee saddeet of agarsiisuufi yoo baate malee bishaan hin horaa waa takka hojjetu ijoollee akkana dhaggeen ana akkana duddaa lafa qabadhee isaan guddisuuf jaarikaa kana akkana bishaan itti horaa uummata akkana fayyada ijoolleen tunniin maal abbu hormaan isii haa gabaabbatu jedhan uummasii horee bichaa wallaahi odoo isaan jiran akkana anjaarikaa kana guutuu baay'ee bishaan ana kanaan of dhiqaa durriyyee of argisiisuu miidhagaa tokkochi keessa burcuqqoo takka horaabbadhaa deema horaabbadhaa dhiqadhaa narraa deema babbareeda akka babbaadanitti haa isin laallattu durriyyee saddeen gadda kaas baay'ee si fuudhaa jiru agarre nuti abba mataana nyaattanii mataana dhukkubsite ganamni heeloo garagalli heeloo kamesi fuudhuleen agarre xoosii kiyabaa isin abba maal godhuu si waldhan hormaan si haa gabaabbatu yoo jaarikaa kanaan bishaan itti raabte maaluma godhuu si waree jedhaa bara numaatu akkan ani tuddaan lafa gachi aasanii deemee bishaan isaa waraabatu halkanii guyyaa akkana mataan okkositee kodhoo wanti inni dullaa kana ishee duguugame dullaa kana isii gatti guugaame mana kana maal quufta isii qooyi maa quufta dullaa kana mana kana isin gattaraga maanarraa abbaa daragama antulloomi isaanis akkana kima boqoonki akkana cabdee dulluma jira waa takkana fayyadu ittiin jirtu kodhoowwan isaan guddisuuf carqitan qayyaradhu guftaa kana qayyaradhu maali ijoollee akkana faayidaa isin agarre bu'aa isin agarre takkana amba maaluma godhu waree jedhaa badhan maaluma godhu shamarran kana waree ka isin erganne ka bu'aa naan qabne maaluma na fayyaddi jedhaa bara